Wal baraani kiyyaa asirra jiru kana maqaan isaa Akhi Ayman jedhama maqaan isaati. Warri beektanis jiraachuu maltanii, warri beektan garuu jiraatanis copy link share godhuu hin dagatinaa obboleeyyan keessan bira, warroota waa'ee seenaa isaan beeknee fi isaan beekneef akka bakka hunda bira ga'uu fi. Akhi Ayman kun osoo amantaa musliimaa kana hin taqabbalin duratti, osoo amantaa islaamaa fudhatin duratti nama gangster ture. Gangster jechuun bakka mana farshoo keessaa hin bahu, hashiishii fi shiishaa kanaan bakka nama mataan isaa busy ta'edha inni kuni. San booda bakka gizee hunda akkuma asirratti agarrutti bakka waltumaa, bakka mana farshoo dhugaatii adda addaa keessatti nama wajjin wal lolee, waltuma gangsterii, bakka fighter ni jira jedhame, bakka nama rabshaa fi bakka nama zarafee jiraatu kana ture. Bakka inni bakka deeply nama bakka sodaachisaa tokko, bakka gangster ture inni. Yeroo takka san booda wanti jireenya isaa keessatti jireenya isaa guutuu irraa jijjiiru takka uumame. Osoo yeroo takka dhugee deemu jiru kararra bakka galuudhaaf jechuudha, duubarraa hanga godhan jechuudha. Hanga godhan gisee siin jiru duubarraa dhahanii bakka cafaqanii akka malee. Innis gangster waan ture jecha, warroota isaan faallaadhaa hedduu waan jiru jecha, akka malee tumanii bakka xabaala isa godhan. Sammuu yeroo sanitti bakka hospitaala seenee ture. Hospitaala keessa seenu sanii hedduu takka rakkinni guddaan tokko irra dhufee, haakimoonnis akka inni hin dhalle itti himanii. Subhaanallah, bakka jireenya isaa keessatti akka inni numaa dhaluu hin dandeenye akka masheen itti himan. Bakka hanga fincaan hundi dadhabee, fincaan illee meeshaalee wanta qaama wanta fincaan irraa namarraatti wanta godhan kanaan irraa fuudhanii jechuudha. Fincaan illee dadhabee bakka haga xabaa ala godhan jechuudha. San booda bakka jireenya isaa irratti wanni hareen uumame. "What's the purpose of my life? Maali an jireenya wahii kana irratti wanni inni jira jiru? Karaa inni deemu jira? Eessarraa inni isa deemu jira? Maaliif hin uumamee jee?" Amma if qorachuu seene, bakka haariitti jechuudha. Waan inni keessa seene kana irra dhaabbatee, maali addunyaa kana irratti Rabbiin wanta jijjiirsu sababa malee hin uumu? Wallaahi wabillahi. Jireenya kee irratti rakkinaas haa ta'u bal'innis gisee uumamu sababaan uuma Rabbiin, sababaan malee waa irratti hin uumu wallaahi. Kanaaf yoo amantaan teenya waan isiniif dhufe hundumaa khayrumaa fi jaha fudhadhaa jettee kan nu ajajjuuf jechuudha. Kanaafuu gurbaan kun achirraa waan isirra uumama kanarra dhaabbatee yaaduu jammaree, amantaa keenya illee sana booda qoratee, waa'ee amantaa keenyaa qoratee, maal jee jechuudha, jireenya isaa karaa dhugaatti dhufe jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeroo ammaa garuu gurbaan kun waan tana duraa san hundumaa bakka dhiisee motivational speaker ta'ee uummata addunyaa kana wallaahi sossofa jira jechuudha. Wallaahi gisee godhu daawaa isaa hedduu takka nama boocisa. Booyaa godha daawaa, bakka maal waan irra kutisanii fi maal keessa akka dabaree fi maal keessa akka jiru gisee ilaalu dachiisanidha, bakka wanni hundinuu. Jijjiiramni kanaa kun bakka addunyaa Rabbiin gisee karaa ifii siin fadhe sababa waan takka uumetu sababa waan saniitiin karaa dhugurra sii deebisa. Arraan tana rakkinni tokko gisee sumutti rakkina saniif an Rabbiin sila na jibbee fi Rabbiin sila na feenee feettee ustee harka kan itti if jibbuun qabu. Rabbiin waan takka gisee fidu sababa malee hin fidu. Gisee khayrii keessaanii bakka ati khayrii itti eeydu keessaan sharriin si dhuftu. Gisee bakka ati sharriin itti eeydu keessaanii khayriin si dhuftu. Bakka Rabbiin irraa nama milkeessu sun beeka. Gurbaa kanallee akkanumatti hedduu takka irraa gammannee jirra. Waa'ee amantii teenyallee akkanumatti amma yeroo tanatti hedduu takka promotiona dalagaa fi jira. Hedduu takka amantii uummata keenya biratti illee fudhatama argatee, hedduu takka namni illee sababa isaatiin diriire hedduu jira. Sababa isaatiin amantaa islaamaa qabate. Maashaallah irraa jaati. Namoota dhageen biraan share godhaa fi nama dhageen biraan gahamee yookiin tana isinillee ajrii isa.